بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، obboleeyyan kiyya kan muslimaa warreeleen gareelee teenya hunda keessa argamtan, hunduma keessanuu baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jala bultii baatii Ramadaanaatiin nu gahee, warra soommanni qeebalee soommana Rabbi irraa qeebalu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin haqa nu barsiisee, haqa nu garsiisee, arraba irra nu guuree, warra haqa dubbatu Rabbi nu haa godhu. Darsii insha Allahu min duruusi Ramadaan aw barnoota takka darsiilee Ramadaanaa, akkaataa soommana itti qeeballu, akkaataa soommana itti simannurraa, insha Allah yoo Rabbiin jee, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naa laafise isin biraan gaha jee yaada. Turtiin teessan afaan haa jiraattu. Kayfa nastaqbilu Ramadaana? Ramadaana akkami simanna? Ramadaana akkami qeeballa? Maaltu nurraa barbaachisa? Maaltu nurraa eegama? Akkam tahuudha qabna? Hirribaa ka'uu irraanfirraa gara dammaqiinsaa yaadannootti as deebi'uu, maal maal waan jedhu irraa insha Allah takka takka walii ibsina. Ramadaana jechuun hiikkoon isaa dili gubduu jechuu. Akkuma beekamu arkaana Islaamaa shanan keessaa isa tokko. Hijiraa Nabiirraa waggaa lammaffaatti Ramadaanni Madiinaadhatti dirqama godhame. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waggaa 9 soome. Waggaa 9 Madiinaa waggaa 10 ture, waggaa 9 soome jechuudha. Waggaa duraa soommanni dirqama hin godhamne. Eega waggaa tokko guutee booda soommanni dirqama godhame. Soommana dirqama godhame kanarraa waggaa 9 bicha soommane. Nabiin alayhi salaatu wassalaam achiin booda ajalli isaa itti dhufe jechuudha. Qaala Allahu azza wa jalla: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى. باتي رمضان تا قرآن سبحانه وتعالى جملة واحدة بكتكا خيس قبوفمه. أكما إسن الله يادتنتي soommanni akkuma nurra dirqama godhame, warra nu duraa irratti illee dirqama godhame akkuma yaadattanitti. Baatiin Ramadaanaa, فإن صيام شهر رمضان من الفرائض، soommanni dirqama godhama waajibarraa. Arkaana, waajibaata, shuruuxa isaa adda baafatuun nurra barbaachisa. Ahkaama soommanaa baratuun, shuruuxa isaa, mubaahaata isaa, makruhaata isaa baratuun dirqama. Kana insha Allah bal'inaan waliin tachiyaana. Ammoo mata dureen keenya maali irra? Akkami soomana qeebal? ورسالتي إليكم: كيف نستقبل رمضان وكيف نستثمر؟ أكمت إرى هد مدان الدميفنة إرى فايدوينو، أكمي بوا يرو إشيراتي بوا بوفن، تعا ربي خيزة تاتاتو، qiyaamaan dhaabbatu haa taatu moo akka ummanni garbii jiru ما أحلى رمضان بمسلسل MBC أو ببرنامج CBC أو ببرنامج مسلسل مصري أو ببرنامج أو ناتا مسلسلootaa fi filima adda addaatiin soomana qeeballaa laata? والعياذ بالله، لا. Wanni soomana keenya qeeballuun أولا الإخلاص لله، Rabbiif hujii takka ibaadaa qulqulleessoo teene, niyyaa xaliilaan, qalbii hiqdiin qabne, ta zambiin qabne, tan. Nama irratti aaruun qabneen soommana keenya qeebaluu qabna. أخي الحبيب، أخت الحبيبة، أيام تمر وساعات، yeroo hedduun nurra tare, sa'a hedduudhaan nurra dabre. نقضي وفي النهاية يأتي الأجل المحتوم. Zabana dheeraan nurra dabra, aakhira maayyii isaa ajaluma keenyaan nu dhufa. فما لنا لا نقف مع أنفسنا؟ Sa maaliif hin dhaabbanne lubbuu teeynaa wajjin, keeysaa'u odoo bakka walgahii waltajjii caalamaa baatii Ramadaanaa hin seenneen duratti? Maaliif hin dhaabbanne? Baatiin Ramadaan ni dhufti. وما أدراك ما رمضان. Maalumaa si beeyse waan Ramadaan ta'e? Ramadaan maaliin deemmata? Ramadaanni baatiin gamni duraa rahmata Rabbiiti, tola Rabbiiti. Walakkaan isiidhaa badii balleeysaa Rabbiin si irra taru, aakhirri isiidhaa badii balleeysaa eega si araarame ibiddarraa si cataqu. Idan qophiin keenya maal taha? Soommana qeebaluun keenya maal taha? Ummanni fanniilee, warreen meediyaalee adda addaa, warreen aflaamaa, warreen musalsalaata adda addaa, wanni isaan qophaawaniif, warreen ammaas wasana bahe waan adda addaatiin qophaawanii jiran. Kan gosoowwan nyaataatiif qophaa'uu jira, kan shaashaa mana bitatu jira, kan ammoo rimootii adda addaa waan keessa kaayyatee itti filima laalu bitatu jira, ka ammoo tawaasula ijtimaacii barnaamijoowwan adda addaa kana keessatti waan adda addaatiin qopheesse jee achi taa'u jira. والعياذ بالله. Yaa nama barnaamij tokko TikTok kokookii keessa if naqe, ka akkasuma ammaas barnaamijoowwan adda addaa keessa qullaa dhaabbattu, ta achi harka waliin tuftu, intalo muslimaas deebitee ta salaattu qullaa ejjiti, qaama kan kee guutuun achi kee jira, laata akkam taata? فما هو استعداد من يوم سكن الجنان؟ Mee maaliini qophooyne jannata Rabbii kana warraan tan? Maal haa ta'u qophiin keenya? يا باغي الخير أسقط أولا. Wanni nu dura soommana qophannuun wanni nurraa barbaadamaa توبة نصيحة وندم شديد على ما مضى من الذنوب والأوزار. Obboleeyyan kiyya, wanni nuti soommana dura akkaataan tiqeeballu badii balleeysaa qabnurraa gama Rabbii deebuu. Nama hamatu, nama arrabsu, nama zannaa'u, nama hinaafu, nama firraa muru, waan namaa balleeysu, zulmii namarra hojjetu, naamusaan ta'u, akkasuma ammallee qabeenyaan ta'u, kana hundarraa toobbatuudha. Obboleeysa kee, obboleeytii ta'e araarama gaafatuudha. Badii balleeysaa irraa buqqa'uudha. Dilii irraa gama Rabbii cituudha, toobbaa qulqullii. فيا أخي المسلم ويا أختي المسلمة، هل أحسست يوما، guyyaa tokko fi beeytee laata of fikirte, dachiin tun sin rakkattee bal'ina ta'uu wajjin lubbuu teetira rakkattee wanti baahu qalm hal dammeeytee jirtaa? Yaada kan kee, dadhabina kan kee, hifannaa kan kee, manni kee yoo eeysa ta'uu deema laata laaltee jirta? هل ساءت علاقتك؟ Hammeessitee jirtaa nama alaaqaa wajjin qabdu? Saaxibban majmuucaa garee adda addaa keessa haa taatu, olla aalii kee haa taatu, nama moggaa kee jiru, aanaa keetirraa, saaxibban keetirraa, warra manaa takkaa'uu ollaa keessanirraa, gooddenyaalee keessan ka adda addaa, saaxibban ilmii wajjin barattan, ka bakka dalagaa waliin jirtan, hal hammeessitee jirtaa? Alaaqaan siifi isaan jidduu jirtu hoo maalii? Akkam ta'uu sirraa barbaachisaa? Gama Rabbii badii balleeysaa tanarraa deebitee isaan oofii irra barbaaduun dirqama sirra jiru. Hal barakaan qabeenya kan kee keessaa barakaan fuudhamee jiruu ta'e keessatti, yeroo ta'e keessatti gallaaltee agartee itti dhaqqabdee? هل لاحظت ما يصيبنا هذه الأيام؟ Zabana amma kana keessa jiru waan nu bu'ee waa agartee jirta? Walitti qabama keessatti haa taatu, kopha kophatti haa taatu, musiibaalee dhukkuba adda addaa. مهلا يا صاحب الذنب، yaa nama diliin gubbarraan qaarte, yaa nama harkuma kanaan halkanii guyyaa dilaawu, yaa nama qaamaan halkanii guyyaa dilaawu, yaa nama ijaan halkanii guyyaa dilaawu, yaa nama gurraan halkanii guyyaa dilaawu, yaa nama arrabaan halkanii guyyaa dilaawu، اقلع اقلع. Badii balleessaa teetirraa ka'ii gama Rabbii deebi'u, ulaan Rabbii banaadha. فالمعاصي ما تزال بصاحبها حتى تضيق صدره ويقسو قلبه ويعظم همه ويزداد حزنا. يا أخت المسلم، يا أخو المسلم، badii balleessaa waa sirraa achi hin deemtu hamma qoma tee dhibbiftutti, qalbii tee goggooysututti, yaada kee guddiftutti, yaada yaadarra sii dabaltutti, si dhamaaftu, inumaa hamma du'aan si geessu jechuudha. Wadanka hamma jiruu rakko si geessitu. Intabihi yaa saaxiba zambi thaqiil, yaa nama diliin gubbarraan qaarte, yaa if yaadadhuu dammaqi. Falmacaasii tuziilu nicma, badii balleessaan nicma sirraa oofti, qixaaxa si fiddi, fuula si gurraachoomsiti, qalbii si dukkaneessiti, qaama kee si laafifti, rizqii tee sirraa irrifti. Yaa saaxiba zambi, yaa nama badii balleessaan halkanii guyyaa jawwaalumaan kun muuziqaa asii qaba, kaan nashiidoota asii qaba, kaan quraana asii qaba, kaan hellee asii qaba. Haadhii musiiba diddaani laa yajtamicaani. Yaa nama diliin gubbarraan tarkaanfatte, abshir, faqad taaba qaatilu nafsi wa taaba shaaribu lkhamri wa taaba faacilun kaza wa kaza. Allah tallaahi, nama diliin gubbarraan qaarte, obboleeyyan kiyya, kunoo namni farshoo dhugu tawbate, namni zinaa dalagu tawbate, namni yakka adda addaa dalagu tawbate. Laa taqnat min rahmatillaah, rahmata Rabbii irraa garaa muratina. فإن ربك واسع المغفرة، ربين كان كي أرارمني إساب الله. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، جي يا محمد، يا ور بدي بليسا وسنا به، يا ور بدي بليسا دانقا تركان lubbuu teeysan rahmata muratinaa, garaa muratinaa rahmata Rabbiirraa. إن الله يغفر الذنوب جميعا، Rabbiin badii balleeysaa dhiifama isinii godha. فما بينك وبين أن تتوب إلا أن تترك الذنوب. Idduu keetii fi idduu yakka keetii wanni jiraa takka hin jirtu, immaa tawbatu, badii balleeysaa lakkisu. Yaa nama diliin badii balleeysaan gubbarraan qaarte, abshir wa aqbil, gamar khayriidhaas garagalii gammati. Haa huwa Ramadaan, kunoo kun Ramadaan يلوح ويتقرب، si as dhiyaatee jira. وأعناق المذنبين تشرئب، badii baquu warra badii balleeysaadha achi luqqa'aa jirti. هاي توبة معروضة ومواسم الطاعات مشهودة. Bakkattoon khayrii itti dalagan dhufee jira. Yoonii fi kan badii balleeysaan akka malee si godhu taate, beeki أن لك ربا يريدك، Rabbi qabda ka gama kottuna. ومن يعمل سوءا، namni yakka dalag, namni badii dalag, namni lubbuu isaa miidhe, araarama Rabbirra barbaade، يجد الله غفورا رحيما، رب العالمين isaa fi araarama. يا ابن آدم، yaa ilma Aadam، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك، si araarama jaaba Rabbi سبحانه وتعالى، على ما كان منك ولا أبالي. Kanaaf obboleeyyan kiyya, badii balleeysaa irraa haa deebinuu. Barumsi keenya ka arraa kun ka badii balleeysaa irraa deebi'uudhaati. Badii balleeysaan nuti halkanii guyyaa keessa oollee keessa bullu ni beeytuu jala keenya. أقسم بالله, asin barumsa qarana, gareedha qaraa, garee keessa waa barachaa jirra, majmuuca adda addaa keessatti Quraana qaraana, darsii adda addaa dhaggeeffanna, fiidiyoo adda addaatiin nama laalla, fiidiyoo adda addaatiin nama haaseessina. وهذه ذنب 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 كبير. Deebinee halkanii guyyaa gurra kana ifa uwwisaa bulla, ما لا يعني keessa oolee bulla, YouTube kana keessa seenna, waan addaa keessa, filima adda addaa laalla, musalsala adda addaa laalla. وهذا ذنب آخر. Yaa gabrittii Rabbii, yaa gabricha Rabbii, badii balleeysaa irraa deebi. Soommanni akka darajaan soommanaa sin tarre, qiyaamni soommanaa sin tarre. Yaa Rabbi, soommana kanarraa qeebale. Ka dhaabbata kan halkan tokko fatraan goone, ka halkanii guyyaa kitaaba kiyya qara'u, yaa Rabbii kiyyaajii, Rabbii kee harka ol qabii kadhadhu. Anaa fi atis Rabbi nurra haa qeebalu. Warra badii balleeysaa irraa tawbate Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin irra dabreef Rabbi nu haa godhu. Warra soommana Rabbiin gaheen Rabbi nu haa godhu. Jajjabaadhaa, wal jabeessaa, obboleeyyan kiyya, hundummaan keeysanuu tanaan isinit dhaammadhaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.